Akkamiin ta'ee jetti? Akkaan hin tahiniin qabaa miti. Tole mee maaltu si mudate? Gandaa namni du'ee beeyta. Mana taaziyaa dhayxe. Dhaquu qofaaniin bulee huwe. Duba maaltu maal ta'e? Sharaan afooshaadhaa mooraa keessa dhaabbata. Kadhiiraati moo kadhalaati? Sharaan tokkuma hoggumaallee hamma galgalaa wal boharsaadhaa turaniituma booddee dhiirti gam tokkoon dhalaan gama kaaniin rafnaa beeyte. Afooshaan gariin akkasee. Ni rafee beeytaa namu. Ati hoo? Awwa hin xuxuuxa je'eetiin turee dhufee beeyte. Aadumateeti haaya sun. Anumaa dhufee tarree dhiiraa tana maddii takkaan ciise ifaan maan dhaamin. Sharaan cillimteeji. Ammaa lafaa ka'ee bar. Eessa deemta gaa? Gama tarree taanii haa. Si magan. Suutuma je'eetiin jilbaan lafarra dhaqee qaqqabachuu seenee bar. Baasuma qabdee. Cinaacha galeetiin qal'adheetti dhiibadhee bar. Jidduu seenuudhaaf tarra qal'oodhaa takka fuula deebi'eetiin seenee bar. Isaan hin dhaga'anii se'a. Wallee dammaydhaan rifattee isii suuqannooytee hagooggatu garraaniin sodaadhee taanittichi garagalee bar. Tasiduu baasanitti Niin furdoo jettee arbuma ciisu godhe. Jaartiin? Qaamuma malee beekgaa umriidhaan dilasii miti fagaattu 50 taati. Ati hoo meeqa sila? 25. Tole mee haaya. Hoggaan harkarra kaayadhu maanan ammatiin isiiniis. Achi booda hoo? Achi booda gaa maal gaafatta? Baasuma Saniifuu niin beeka jettee. Hirriba moo? An dhaluma akkas hirriba bee takkaan agarsiin hin jiru. Akkasuma haayawaan sanitti namni walirra haraashidha. Dukkanaa beete ijaa wal nagarru. Akkan dubbifnees nama jidduudha ammas. Malaan dhawachuuf seene haamma. Eenyu akka taate beekuudhaaf haawulumaafuu maammilaan godhadha jeetiin ka. Tole maaya. Oluma akkas fuudheetiin suuta je'ee fiinxa dhooytuu isiidhaa kan isin mudhitti hidhatte kana guduunfee bar. Osoo isiin hin beekin hoggaasiif bakka deebi'eetumaan ganamaan ka'e hoggaa bariitus. Dhalaan ganamaan ka'aami Anis bariisaan ka'eetiin harrara dhaaphee eegu seene ka. Tagalayaatu hunda Osumaan tayaatu hunda ijaan gaggeessuuti. Takka duubaan dhuftee bulteenaan jettee na bira kuttee bar. Siihuu beeyti wallee. Hoggaan laalu fiinxi dhooytuu isiidhaa guduunfaadha kunoo. Ati hoo beeyte? Beekuu akkamsa ijumatiyyaan amanuu dadhabee huyi. Maaliif? Habootiyya ka.